akkasuma qabsoo amata 150 fi kamoota qabsoo amata 50 godhaa turre kan eenyummaa keenyatti agarsiisnuu fi akkasuma mataa keenyatti ol qabannee deemnu ta'uu isaa baree uummanni Oromoo gamanuma akka irratti hirmaatu tokkummaa isaatiin eenyummaa isaa eege akka irratti hirmaatu waamicha goone jechuudha. Taateen baroota dabran irreecha irratti mudate hamma barbaadame galma ga'uu fi baatus miiraa fi hamilee uummata Oromoo cabsuuf godaanisa baay'ee kaa'ee dabree jira. Mootummaan dhimma isaan ilaallannetti quba laachuu irraa akka of qusatu gochuun gamanumaa irratti hojjechuun nu barbaachisa kan jiran qeerroowwan kunneen haala qabatama amma jiruun Oromoo iddoo tokkotti walitti baay'ate arguun mootummaa kanaaf ammoo dhukkubbii mataatii jechuun qeequ irreechaaf yaamichiin barbaachisu Oromummaa fi sabboonummaa isaa daran jabeeffatuuf akkuma baratame miliyoonaan itti dhangala'uu qaba jechuun yaada isaaniis goola bane. Oduu keenyatti aanuun godina Shawaa Lixaanaa Tokkee Kutaayyee magaalaa Gudar keessatti abbaa fi haati qabsaa milkeessaa Gachiisaa qaamota nageenya mootummaatiin hidhamane. Qabsaa milkeessaa Gachiisaa loltuu waraana bilisummaa Oromoo yoo ta'u, jiddu galeessa Oromiyaa keessa socho'u waggaa tokko oliif humnoota diinaa eenyummaa Oromoo dhabamsiisuuf Abiy Ahmadiin bobbaafaman waraanaa turuu jaalli qabsoo waliin diinaan lolaa turan OMN itti himee jira. Balleen oduu kanaa Mohaammed Fantaalleetu hima. Godina Shawaa Lixaa aanaa Tokkee Kutaayyee magaalaa Gudar keessatti abbaa fi haati qabsaa'aa milkeessaa Gaachisaa qaamota nageenyaa mootummaatiin hidhaman. Qabsaa'aa milkeessaa Gaachisaa loltuu waraana bilisummaa Oromoo yoo ta'u, giddu galeessa Oromiyaa keessa socho'uun waggaa tokko oliif humnoota diinaa eenyummaa Oromoo dhabamsiisuuf Abiy Ahmadiin bobbaafaman waraanaa turuu jaalli qabsoo waliin diinaa lolaa turan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeera. Qabsaan kun maqaa qabsoo jaal Oromiyaa jedhamuun akka beekamu ibsuun humnoota sirna nafxanyaa lafa qabsiisuuf socho'an hedduu ajjeesee ofiifis akka wareegame Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii odeeffateera. Lola guddaa waraana Abiy Ahmadii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti fulbaana tokko bara 2021 godina Shawaa Lixaa aanaa midaaqanyii ganda tulluu daannisaa jedhamutti guyyaa guutuu adeemsifamaa oolan waraana sirnichaa hedduu kuffisuun lubbuu isaa qaalii takkiittii qabuun bilisummaa uummata isaatiif arjoomeera. Qabsaa milkeessaa Gaachisaa yookaan jaal Oromiyaa bilisummaa saba isaatiif jecha wareegamuu fi wareegamuudhaaf murteeffatee qawwee kaasuun bosona seenus maatiin isaa wareegamuun ilma isaanii yeroo dhagaan akkuma nama kamittuu gadda isaanii ibsachuu eegalan. Hawaasni naannoo sagalee boo'ichaa maatii qabsaa kanaa dhagahee yoo dirmatuun kaabinoonni bilxiginnaa dhagahuun gaddalma isaanii waan ibsataniif qofam abbaa isaam obbo Gaachisaa Lataa manguddoo ganna 80 fi haadha isaa aaddee Urgee Dabalaa poolisiin humna addaa Oromiyaa fulbaana 3 bara 2021 qabuudhaan waajjira poolisii magaalaa Gudaritti hidhuun namoonni achi turan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Namni OMNf yaada kennan tokko akka ibsanitti qabsaa'an kun marii maatii isaaniitiin qawwee kaasuun bosona akka hin seenne ibsuun abbaa fi haati ilma isaanii waan ta'eef gadda itti dhagame waan ibsataniif qofam qaama mootummaatiin qabamanii hidhamu dubbatu. Gocha badaa akkasiin sirnichi raawwatuun haaraa ta'uu baatus waan garaa nama gubuun irra deddeebiin raawwachuun mootummichaa kufaatii isaan saffisiisan jedhanii jiru. Oduu keenya gama birootiin artisti Zarihuun Wadaajootiif birmannaan uummata Oromoo barbaachisaadha jedhumaatiin artisti Zarihuun Wadaajoo garmalee dhukkubsachuun yeroo ammaa hospitaala Rift Valley Adaamaatti wal'aanamaa jira. Haati warraa artisti Zarihuun Wadaajoo aadde Olaantuu Gammachuu hospitaalichi adeemsa rifarii barreessuurra waan jiruuf deeggarsi uummataa hatattamaan isa barbaachisaa jechuun dubbatte. Siraaj Sabaaf gabaasa qindaa'ee akka ittaanutti dhiyeessa. Artistoonni Oromoo dukkana keessa dhaabbachuun bilisummaa uummata Oromoo argamsiisuuf carraaqaa turan yeroo rakkoon isaan muudatetti wal'aansii fi deeggarsi uummata Oromoom akkaan akka isaan barbaachisu qaamoleen garagaraan dubbataatee jiru. Artist Zarihuun Wadaajoom dhukkubsatuun hospitaala Adaamaa Rift Valley keessatti wal'aansa irra jira. Artist Zarihuun Wadaajoo rakkoo fayyaa hamaaf saaxilame ji'a tokko oliif hospitaala Rift Valley Adaamaa ciisee wal'aanamaa jiraachuu isaa kan himan maatiin artistichi yeroo ammaa kanatti birmannaa uummataam atantamaan isa barbaachisa jechuun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanitee jiru. Maddi keenya hospitaala Rift Valley Adaamaatti argamuun haala artist Zarihuun Wadaajoo keessa jiru daawwachuun odeeffannoo nuun ga'eetii jira.
Artist Chihara Ulfata Kesa Chirachu Safim Angayonati De Garsana Mamale Nyata Fuda Chwaka Inegalle Dupatam Artist Zarihun Walitte Fufinsan Dupbacchu Wanin Dandenye Fati Warra Artist Zarihun Wada Chwa Teolantu Gammachum Alafayyumai Sani Lalchisun Yada Oromi Amitya Netor Kifkinnan Yichichirum Akka Teolantu Nchadanitim Hospitali Chadim Sarifari Barre Surra Wanjuruf De Garsia Tantamam Umata Oromo Rai Sabar Pachis Achadan Artist Zarihun Guya Toko Finle Ofif Chirate Mpekum Amma Isa Dukkub Sati Hala Kana Kesa Chirule Waya Ummata Isa Dipata Kanje Tuar Teolantun Para Jirenye Isa Hunte Oromo Fuan Chirate Wallansa Gari Arga Chuf Hospitala Kudar Titeme Of Wallansa Sofille Omna Gaha Hin Kamnu Jachon Rubatim Hali Nira Juruba Ye Hala Fokotada Hala Barida Amiti Baye Dukkuba Duranile Limonia Nagafu Fayu Gara Ayati Dabarsina Jani Amma gara bulti dida mati ergas rifti balit isa juru bayet ukube jidut le bayet ukube bayet baka abdi hutanle turre amma semua rabbi nga fayise amma mo nit ukuba amma si garu bulti sha difti ko yo garte hospital kana kesa cisun cing iti fidate bayet cing kama samun saatis bayet cing kama Ya toko olif hospitala rifti bali adamatim walan safayya arga chay roturetim Jalalaho afi guma cha ogumma hojjettoni hospitala cha Isanitti agar sisan kangalete fatana adde olantun Kerona romo bakka gara gara te nufun isan gafa cha akkatura nesdubatim Hata umale sababa harka kallinna mati artist gami isa oromo kanatin Dawafi walan sagari isa hubarba chisu arga chun heddu akkaitu ulfate kan himan Artist zarihun wada joyo bermanna umata sa argate Fayyumma isa tedebu nidan dawante Ummatni Oromo inni jiraate bakka gaaritti isa wal'aansifate fayyummaa isaatti deebisuu ni danda'a jechuun akka ummanni birmannaa taasisuuf gaafatan itti jirum. Artist Zarihun Wadaajoo dhibeewwan gara garaa dhibamaa jiraachuu isaa madda keenya ogeessotarraa odeeffachuun hime itti jira. Dhibee sombaa kalee fi narviitiin dhibamaa jiraachuu isaa himanem yeroo ammaa kana dhibee narvii fi kaleen hedduu akka isaan yaaddessa dubbatan itti jirum. Ogeessonni kunneen akka jedhanitti hospitaala guddatti geeffamuun wal'aansa barbaachisu yookaan argatu ta'em haala salphaa fi yeroo gabaabaa keessatti fayyuun ni danda'ama. Kanaafis artistii guddaa Oromoo artist Zarihun Wadaajoon wal'aansa gahaa ta'e argachuun fayyummaa isaatti akka deebi'uuf ummannis ta'e qaamoleen gargaarsa gochuu danda'an nama kana bira akka dhaabbatan yaamicha dabarsaniiti jirum. Oromoon ittuma wanna taateetuma osoo al tokko fayyiste otuu yaalii gahaa kennanii fi booda qaanyiidha. Oromumaafu nama hundaafu qaanyiidha. Namni kun namni hammana qabsaa'e nama hammana lafee. Harran tana hospitala keessatti akkasitti wanna jee nam tokko akkasi dhibu namni gurguddaan dhufee gaafatellee hin jiru. Ijoolluma warra xixiqqoo kanaatu warra qeerroo kanaatu dhufee gaafata malee namnummaan gurguddaallee dhufee hamileefillee wayyoo ta'e maal ka jiru hin jiru sii galee. Kanaaf otuu akka kiyyaatti jechuudha akka Oromoo tokkotti otuu wal'aansa gahaa argate. Maal isinitti fakkaata Oromoodhaaf kanuma gaafiin qaba Oromoodhaaf Oromumaaf gaafii qabamee akkam isinitti fakkaata osoo yaalii gahaa argate. Godina daa saba Oromoo walitti kaadireen bilxiginaa daangaa keessan eeggatu jechuun uummata ammaan dura gara aanaa baatee guuraa turan yeroo ammaa hatta waraanaatti dirqamaan bobbaasaa jiru. Yeroo ammaa loltoonni Tigraay qobboo dabalatee magaalota kibba walloo hedduu qabachuun magaalaa Haayiqiin waan marsanii jiraniif dirqamaan achi deemtanii qolachuu qabdu jechuun baatee irraa garasitti fe'aa jiru jaame. Namoota daangaa baatee eeguu deeman kanneen keessaa gara adda waraanaa. Haayiq deemuu kan didanis hedduu isaanii jalaa miliqanii gara maatii isaaniitti galuuf yaalii taasisaa jiraachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetwork odeeffatee jira. Dhukaasa torbee dabre hidhattoota Affaariin namoota nagaa irratti banameen lubbuu namaa fi qabeenya hedduun manca'ee jira. Dhukaasa hidhattoota kanaatiin yoo xiqqaate namoonni 12 yoo ajjeefaman kanneen 12 ta'an ammoo mataa'anii jiraachuu oduu keenya kan dabaran keessatti isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Jiraattonni daangaa Affaari irratti argaman sodaa nageenya irraan kan ka'e hedduun isaanii qe'ee isaanii gadi lakkisuun baqachaa jiraachuutu himame. Godina Arsii aanaa sirkaa magaalaa Xaaleetaa keessatti hidhattoonni murna bilxiginaa maqaa shanii wajjin hidhata qabdan jootiin namoota nagaa irratti reebicha raawwachaa jiraachuun himame. Odumoo walfakkaatuun humni addaa poolisii Oromiyaa barsiisota yuunivarsiitii Wallaggaa Reebuun miidhaa irraan geessisanii jiru. Nahimaa Umar.
Kudin Arsi Ana Sirka Magala Jareta Kesetti Hidatto Nimur Nibil Chiginna Maka Shane John Ummata Dararaj Rachu Maddin Gabasani Kamisa Jabri Gafa Fulbana Lama Barakuma Lama Fidi Demi Toko Dargagon Makan Isa Abdurazak Isa Jamu Barata Kuta Kudani Kante Balisa Tokumale Polisota Humna Da Oromiati Rebi Chichiman Eretira Wutamu Jirata Nanicha Oromia Media Network Time Dargaggoon kun yeroo amma hospitaala magaalaa Gobeessaatti maatiidhaan geeffame yaalarra akka jiruu fi sababni inni itti reebameef mobaayila kee keessatti ajandaa shanee fi juntaa qabattee jirta. Akkasumas dargaggoota ijaaraa jirta jechuun humnoonni kunneen reebanii miidhaa irraan gahuu OMN odeeffatee jira. Sababa kanaan dargaggoonni aanichaa baay'een doorsifamaa kan jiran yoo ta'u kanneen hidhamanis akka jiranii fi haalli nageenyaa aanicha keessa jiru yaaddessaa akka ta'e jiraattonni komatu. Oduma walfakkaatuun humni addaa poolisii Oromiyaa barsiisota yuunivarsiitii Wallaggaa reebuun miidhaa irraan geessisuu odeeffannoon OMN dhaqqabe ni mul'isa. Barsiisota yuunivarsiitii Wallaggaa kan ta'an gaafa guyyaa fulbaana 2021 kaampaasa Gimbii irraa barsiisanii naqamteetti deebi'aa osoo jiranii gaara abbaa seenaa bakka jaamutti humni addaa mootummaan bobbaasee konkolaataa irraa buusuun isin ergamtoota shaneeti jechuun barsiisotaa fi hojjettoota dhaabbilee miti mootummaa Taarikuu Badhaasaa barsiisaa Olaanii Dabaloo barsiisaa Daawit Seeqqataa Tolosaa Gammadaa fi namoota maqaan hin dhahamne biroo reebuun isaanii ibsamee jira. Barsiisonni yuunivarsiitii Wallaggaa fi hojjettoonni dhaabbilee miti mootummaa kunneen akka maleetti sababa reebamaniif baay'een miidhamanii wal'aansarra jiruu ja'ani maddeen odeeffannoo keenya. Oduma walqabateen kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti namoonni nagaa qaamota hidhataniin ukkaanfamanii butamuun achi buuteen isaanii dhabamaa jira. Yeroo garaagaraatti qeerroowwan sabboonummaa qaban gariin ajjeefamanii gatamuun gariin ammoo reebichi cimaan irratti raawwatameen booda bosona keessatti gatamuun taatee aadeeffatamaa dhufedha. Guyyaa kaleessaa fulbaana 3 bara 2021 halkan walakkeessa bulchaan aanaa Gooroo Muuxii obbo Jamaal Mohaammed ati miseensa shaneeti ajjeefamuu qabda jechuun dargaggoo Nasruu Hassanii fi Abdullaa kan yeroof maqaan abbaa isaa hin baramin ukkaamsee mana isaanii irraa baasuun hamma ammaatti achi buuteen dargaggoota kanneenii kan hin baramin ta'u namoonni dhimmicha itti dhiyeenyaan beekan OMN itti himan. Dargaggoonni kunneen bara mootummaa wayyaaneettis yeroo hedduu hidhamuun dararaan garaagaraa irra gahaa jiru himan. Keessa beektonni leenjii gaachana sirnaa maqaa jedhamutti bana kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti sirni aangoo irra jiru uummata hiraarsaa jiraachuu kan himan qeerroowwan kunneen namoota leenjicha hin fudhannu jechuun didan ammoo garii hidhuun.